Namoottan dhalattoota Tigraay ta'an kumaatamaan lakkaa'aman magaalaa Finfinnee keessaa qabamanii akka hidhamaa jiranii fi abbootiin qabeenyaa warreen mana kireessan namoottan mana isaanii itti kireessan akka beeksisan ajajamuun isaanii gabaasameera. Dhimma kana irratti gabaasa waaltaan oduu VOA qopheesse jaallanneen bal'inaan dhiyeessiti. Gareeleen poolisii hawaasaa kanneen fedhiidhaan dhiyaatan magaalaa galma mootummaa keessatti bobbaafamuu dubbi himaan poolisii federaalaa mirkaneessanii jiru. Dhiironni dullaa qabatan sanbata darbe galgalaa kaasee magaalaa Finfinnee keessatti kan mul'atan yoo ta'u kanneen dhalattoota Tigraay ta'an barbaadaa turan. Namni eenyummaan isaa akka hin ibsamne gaafate tokko akka jedhetti. ሁሉም ትግርኛ ተናጋሪ እንደ TPLF ደጋፊ ወይ የሱ መረጃ አስተላላፊ እንደሆንክ እንደዛ ተብሎ ነው ሰርቶ የሚበላ ተራ ዝም ብሎ ኮንስትራክሽን ሰርቶ የሚበላ ቡና የምታፈላ በቃ እንደዛ ታይቶ ነው የሚታየው። Gosti Tigree hundumtuu deeggartootaa fi basaastota TPLF akka waan ta'anitti ilaalamu. Namni kamuu fakkeenyaaf kan hojii humnaa ijaarsaa irratti bobba'e yookaan immoo dubartiin buna gurgurtu shakkamtoota jedhamuun qabamu. Afaan keenyaan dubbachuun akkaan rakkisaa nutti ta'ee jira. Gadi ba'uu hin dandeenyu manuma keessa teenya. Amma immoo maqaa labsii yeroo hatattamaa jedhuun nama mara sababaa tokko malee hidhaa jiran. Eessa akkasi geessan iyyuu hin beektu jedheera. Mootummaan Itiyoophiyaa gama isaan akka jedhutti humnooti Tigraay kanneen waraana Itiyoophiyaa waliin waggaa tokkoof wal waraanaa turan amma immoo Finfinneetti qajeelaa jirra jedhan san kanneen deeggaruun shakkaman hidhaa jiran. Garuu gareeleen mirga dhala namaaf falman ogeessonni seeraa maatii fi koomishinni mirga dhala namaa kan mootummaan Itiyoophiyaa hundeesse akka jedhanitti ijoollee fi maanguddoota hidhuun gosa irratti kan hundaa'e fakkaataa jedhu. Dhaabbati oduu Associated Press akka gabaasetti wal waraansa Itiyoophiyaa keessatti hammaataa dhufe hordofee labsii yeroo hatattamaa labsameen kan ka'e namoota dhalattoota Tigraay hedduminaan hidhuu kana keessatti kanneen lammummaa Biriteenii fi Yuunaayitid Isteetsi qabanis hidhamanii jiru. Waajirri waa'ee mirga dhala namaa kan tokkummaa mootummootaa akka jedhutti aangawoonni mootummaa Itiyoophiyaa labsii yeroo hatattamaa jalatti yoo xiqqaate namoota 1,000 hidhuu isaanii gabaafamee jiraa jedhu. Kunis TPLF waliin hidhata qabuu yookaan ni deeggaru jedhamee akka ta'e har'a ibsee jira. Labsiin yeroo hatattamaa kun rakkoo mirga namoomaa fi gargaarsa dhala namaa duraan ture sana hammeessaa sodaa jedhu kan qaban ta'uu dubbi himtuun waajjira kanaa ibsanii jiru.